Galoon jarjiraan gurbaan clip irratti illee dhiyeessuma lafa darbee bara. Egaa fakkeessuudha laa wanni. Ashamaa, harka Harka fuudhee fuunee ilmaan jirra. Oromoodhaa, baga jiraattanii. Dhufnee jirra, har'allee reactioniidhaan isiniif dhufne, viidiyoo reactionii sirbarratti yaaduma keenya irratti ibsuudhaaf dhufnee, sirba bareedaa tokko garreeti. Kanaafuu akka itti aanutti isiniif dhiyeessinaa. Saniifuu mee maal jettaan asoo? Akkuma beekamu haa as deebinee jenneen miti. Kunoo hojii as deebi'ee jira. Obsa, warri obsa hordofu hundi keessanuu, anis as deebi'ee jira. Akkasii akkuma inni jee nu faana tura, reactionii keenya akka nu daawwattan abdii qabnaa, nu faana tura. Sirba Meetii Haayilee Dibaabaatii, "Tuquu Laata" jetti, beektaa? Sirbi ajaa'ibaa "Tuquu Laata". Sirba itti nafini dhugaa sirba ajaa'ibaati. Tuqini. Hin tuqini yookiin ni tuqaa amala. Sirba ajaa'ibaati, garuu clipiidhaan isin daawwachiisnee akka isin jajjabeessitaniif, nutis jechuu akkasumatti warra nu jalatti argamtan subscribe nu gootanii san biraan ga'uuf jechuun, namni haaroo taatan immoo akka waan akkanaa kana yeroo hundaa waan haaraa finnee isiniif dhufnuuf subscribe godhuu qabdanii, warri subscribe gootanii jirtan ammoo like godhuu qabdanii jechuudha. Maaliif, kun hamilee jedhama. Saniifuu nutis hamilee Meetiidhaaf ta'uu ni har'aan tanaa. Kanaafuu sirbi Meetiidha. Namoonni hedduun Facebook irraa fi kana social media irratti ni garra, yeroo sirbi kun akkamii lafa na buusee kabalaanii jetti. Sirba kanarratti jechoota nuti hin dhagahin fayyadamtee, haa ta'u garuu Sirba aadaati. Sirbi bareedaadha. Walumaa galattu sirbinuu bareeda, yeedaloo fi walaloon akka itti dalagamee fi clipiin akka itti dalagamees akkuma agartan YouTubeii Golden Ethiopia Music yoo irratti. Maatiitu sirba Oromoo baay'ee gadhiifamu jira egaa. Sirba Golden Itoophiyaan kuni hedduu Itiyoophiyaa sirba hedduu maxxansaa jira, sirboota babbareedaa, clipii babbareedduu maxxansaa jira. YouTubeiin kun kan jajjabeeffamuu qabu. YouTubeiin kuni yaa Itoophiyaa akka waliigalaatti, so sirbini inni Sirbi maxxansaa jiru baay'inaan gadhiisu jiru sirbootuma Oromooti beektee. Yaa, sirba Itoophiyaa Amaaraatis gadhiisaa, lammii biraa gadhiisaa, Somaaliyaas gadhiisaa jira. Garuu sirba quality isaa eeggatee malee gadi hin dhiisu. Sirba quality HD full kataan viidiyoolee akkasii gadhiisa. Kanaafuu mee gama sirba kanatti haa isin dabarsinu ayyee. Galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii? Galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii jedhee gaafannaanii natti machuu dide malaanii. Jettee gaafannaanii itti machuu dide malaanii. Galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii? Galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii jedhee gaafannaanii lafa na buuse kabalaanii. Didee gaafannaanii lafa na buuse kabalaanii. Didee gaafannaanii lafa ishii buuse kaballaanii. Galoo maaloo maaloo. Hololli garbuutti yaate. Galoo maaloo maaloo. Irraan aleeltuu kan laaltu. Galoo maaloo maaloo. Biyyoonaan balleessaa qabaadhe. Galoo maaloo maaloo. Yaa, sirba kanarraa kan nuuf tahe takkichaan an akka gaariitti kana hawwate, hawaasa baadiyyaatii wajjin ta'uudhaan uummanni hedduun irratti hirmaataniiti clipii kana hojjetan. Clipiin akkana baasii guddaas akka qabdu ni beekna. Garuu immoo sirba uummataa, aadaa uummataa bifa kanaan akkanatti hojjetanii uummatatti mul'isuun ulfaatus, garuu hogguu waan san uummanni irraa gammadee hedduu takka faayidaa qabdiifi jechuudha. Wanni guddaan aartiin akka daawwitiitii miti. Akkuma daawwitii sanitti deemu dura keessee, kanaafuu hedduu hedduu takka Meetii hedduu irraa gammannee jirraa. Sirba kanarratti jecha isiin fayyadamte. Galoo maaloo, maaliif dhoyitee na buufte lafa kabalaatti jettu san. Kabala lafumaa na buustu jetti keessa. Kilippi irratti illee dhiyeetuma lafa darbee bara. Egaa fakkeessuudha laa, wanni aartii jedhamu maal fakkeessu, amma keessin fakkeessitee jirti beektee. Galoon jarjiraan saqaati gurbaan jechuun dhiifama nu godhaadha. Ni dhehe laala, nama jarjiraan fakkaata guulaadha jechuun kilippi irratti. Ana beete awwa. Ni dhoyite. Akka kiyyaatti. Atiis akkasii nama dhoyitaa ishee. Akkasii ta'e. Jechuun isin nama dalaga irraa gale moo bikka inni irraa gale maaliif gaafattiyyuu? Kana barra kenni qorannoodha kaa. Waanuma jiru kuni bara. Innis waanuma jiru kanneen, isinis waanuma jiru kan. Saniifuu ani akka kiyyaaf naa taatee jirti sirbi kun akkuma jirutti. Dhugaa jechuun namaas ni gammachiisa, waan haarawaa achi keessatti kan goote Amma waan waan haarawaa. waan ajaa'ibu ta'a. Ammoo sirboota Oromoo ni dalagama. Namni hilaala maalaa bakka yaadee ittiin kennatu amma sirboota biraa mee ilaali, uummata biraa. Bakka sirbi isaanii san ni jajjabeessan. Hamaas cinaa ta'uu, jiran, bareedaas hamaas ta'uu. ta'uu. Yaa, Amma takka yaada ammaas fuudhanii YouTube irraa warra kan Facebook irra gadhiisa. Irraa dhiisaa, viidiyoo namaa kan irra dalagan YouTube irratti fuudhanii Facebook irra kaayana. YouTube irratti waliif haa share godhanii. Fuudhanii yoo fedhan group irratti walii erganii Walii erganii. YouTube irratti namni barbaade haa laalu. Malee viidiyoo sirboo namni baase muranii fa'aa bar gadhiisan. Amma durumaa waan akkasii sana akka dhaabdan isin jira. Dhaabaa nurraa sana. Dhaabaa mataa Sun dhaabbachuu qabaa. Mee Artistoota galoo maaloo jajjabeessaa malee maaloo. waan akkasii irratti hin hojjetina. Galaanii galta galgalaanii galta galgalaanii jedhee gaafannaanii lafa na buuse kabalaanii. Na miliksitee malaanii galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii galoo maaloo maaloo, eechaa galta galgalaanii, eechaa galta galgalaanii, eechaa galta galgalaanii, galta galgalaanii, galta galgalaanii, galta galgalaanii, galta galgalaanii, galta galgalaanii, galta galgalaanii jedhee gaafannaanii lafa na buuse kabalaanii. Ammallee maal irra taa'e? Sagalee ni qabdi. Sagalee ni qabdi. Galoo maaloo maaloo. Amma ammoo Namni bikka takkatti bikkaan an arke galoo kabalaanii bikka jettu remix la bikka maan tana dhageeffatan tana irratti. Eechaa galta galgalaanii galta galgalaanii galta galgalaanii galta galgalaanii galta galgalaanii galta galgalaanii galta galgalaanii. Akka waan DJ'n sagalee irra deebisu jiru, akka gartee kilaba keessatti yeroo taphatamu Akka iddoo dhiichisaa jechuudha, mana akka mana dhiichisatti diskoo. Yaa, mana dhiichisatti yogguu taphatamu DJ'n irra deddeebisu gartee riimee akkas waan godhee fakkaata. Bikka tanatti gaa abbaa mana muuziqaa editingii dalageessan ta'uu danda'a. Sagalee isiin yeroo takka jette yeroo shanii ol, yeroo 5 jechuun irra deddeebise. Bikka sanitti yaa ammayyeessuudhaafis ta'uu danda'a. Waan haarawaa kanallee kan hin arge garuu waan akkanaa kana mana DJ dhaan gizee taphatan mana dhiichisaa keessatti ni godhama, akkasitti irra ni deddeebisama, garuu kilippii irratti balleessuu danda'a. Kanaafuu bikka tana rakkina gartee abbaa muuziqaa san ta'uu danda'a. Kana achi kaafe immoo sagalee inni si'ata yaadaloolleen hedduu bareeddudha. Maalaaboo. Maal hedduu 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 takka namatti tola. Kanaaf akka itti boortan abdii qabnaa. Linkii isaanii akka isin argattaniif description YouTube keenyaa jalatti ni argitan. Achi dhaqxanii like, share godhuudhaaf bira dhaabbachuu qabdanii, akkasuma artistoota Oromoodhaa kan amma CD haarawaa babbaasaa jiran akka kanaan hundaa'u jajjabeessaa. Viidiyoo isaanii download godhanii karaa adda addaatti godhiif hin erginaadha. Directuma deemaatii isaaniif akka galii tokkotti YouTube irratti yoo ilaaltan galii argama. Akkasumatti direct dheeyxanii achirratti akkuma saba biraa view uummata keenyaaf jechuun nama daawwattoota hedduu akka ta'uuf akka nama 3 miiliyoona, 2 miiliyoona 4 akkas godhuu qabdan. Sabni biraa amma yeroo gadhiisan kilippii isaanii ji'a takkaaf ji'a 2 keessatti 30 miiliyoona fa'aa kan daawwataniif garraa. Kanaafuu ka Oromootis akkasitti daawwatamee fi artistiin galii sana akka argatu godhuudhaaf nuti ammoo tokko tokkoon Amma keenya akka beektaa laala. kaaneetuma achumarra daawwachuufii qabnaa jechuudha. Laali, achirra laali, yoo sin ta'in illee dura achirraa laaltee waan yaada keetti kennuu malee fuuteetuma ammoo manni keenya kan beektaa qaxxitaa harkanii miti, muran fuudhanii ol baasan. Facebook irratti eeguutu. Hamma ati buustu namni kun itti lafee dalagee waan inni godhee fidee maal irraa YouTube irra baafta, waan Facebook irra buuftaati. Hin ta'u. Hin ta'u kun. Kun seera dhablummaa namni akkasii sana. Aadu malee. Aadu malee. Maala warri waan ittillee irraa bahuu jira. Amma ijoolleen diraamaa dalaydullee waan akkanaa kana. Kun aadu malee namni laatan hundinuu waan kana godhinaa kanuma isin Mee jenna. mee bika tuquu laata kan jettu sanii mata duree sirba kanaati haa dhaggeeffannu waliin. Tukkini daataasa. Meetii si dhaggeeffachaa turre bareeda walisoo bareeda harargee maan jiru harargee kana tuquu hin tuqin. Laala, kana seeraa Jechuun kun yaa kana rakkoon qabu ka Oromoo akka waliigala jettee jirta nuti qoosumaa fi nama takka takkaa jira beektaa yoo maqaan gandee isaan dhagaha hin dhahamne ni aaraa bakka waan san hin jaalatu taha. Maaliif maaliif gandee keenya irraa irraanfattee maaliif maarree keenya irraa irraanfattee kamarti keeshoo keenya irraa irraanfattee sana. Akka jiru biraa jira. Bareeda Oromoo kana tuquu laataa hin tuqin idaa taata. Oromoo yennaa waliigala jettee jira. Hin tuqine bar tuquu laata jette malee ismaa dogongora riisiga. Akkam jette? Tuquu laata jette malee hin tuqine bar. So akkasii mee raan tanaa sirba kana hanga dhuma laalaadha. Achi booda nuti nageetti isin jenna sumaanii. Viidiyoo teenya sun yoo isinii toltee like godhaadhaa komentii yaada keessan gama jalaa nuuf kaayaa akka jajjabaanee itti deebinuuf subscribe nu godhaa yoo nama haarawaa taatan hedduu galatoomaa isin Kan jedha. haaraa hin ta'in garuu like godhi malee subscribe goote unsubscribe godhi. Anaa tokko ni beekta. Yaadni isaa naaf galaa beektaa namni duraan subscribe gootan lamaffaan isinii godhe warra jiru jira beektaa. Anaatu Saniifuu kan lammaffaa tuqxanii irraan deebisinaadhaa takkittiin sanuu nuuf geessinii isaa yaar. Akkasii gaa anuu gaafa godhaa ture. Akkasii galatoomaa nagaatti isiniin.